بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. دعوتوتا TV رسالة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageenyi Rabbii bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabuun isiniin ja'a. Insha Allah yeroo tana keessatti sagantaa mata dureen siidhaa "خير الناس أنفعهم"، irra caalan namaa nama fayyadu, nama bu'aa namaa buusu, nama faayidaa qabu, ka bu'aa buusu, imaama ji'u kana yoo Rabbiin keenya fedhe laallaa. Mee qaamaa fi qalbiin na hordofa. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin ilmaan namaa dachiisan irratti uumee wal gargaaruu, wajji jireenya, wajji dhaabbachuu isaan jiddutti godhe, tola oolinsa jidduu ilma namatti taasise, ihsaana waan jedhan, tola ooluu ilmaan namaa jiddutti taasise Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Waa'ee kanarraa karaa adda addaatiin Qur'aanni tola ooluu irratti ilma namaa haasu aayaata hedduu. Sahaabota isaa tola akka walii oolan, hujii tola ooltummaa akka jennu kana, hujii tola ooluu kanarratti hedduu sahaabota isaa leenjisanii barsiisan Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Sagantaa tana keessatti mee wajji laalla yoo Rabbi fedhe. Akkana jedha Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام فيما رواه مسلم عن جابر: "من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل، وفي رواية فلينفعه". Gaafii godhan Nabii keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Hadisa Muslim kanarratti, nama tokko ture gaafa wallaalaa, gaafa jaahiliyyaa, osoo amantiin Islaamaa dhufin duratti, hawaasaaf dawaa godhaa, hawaasa gargaaraa, dawaa aadaa akka jennu kana dawaa godhee hawaasni itti haajamaa, dawaadhaan nama gargaara. Eegaa Islaamummaan dhuftee namni kuni wanni isaa ta dursuun dhiiroo sirrira jirti moo sirrii miti waan jiru hubachuudhaaf, adda baafatuudhaaf gaafii Nabii keenya Muhammad irra fide صلى الله عليه وسلم. Ammaree Islaamoyne gaafa san zamana wallaalaa turre, maaltu irraa sirrii, maaltu sirrii hin tahinii waan nu dalagaa turre san jechuu adda baafachuudhaaf Nabii keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم gaafii godhe. Duuba ogaha Nabi maal jee? "من استطاع منكم أن ينفع أخاه فليفعل". Isinirraa namni dandahe obboleeysa ufii fayyaduu haa fayyadu, namni obboleessaatiif bu'aa buusuu danda'a bu'aa buusu je'een Nabiin keenya Muhammad عليه الصلاة والسلام. Duuba hadiisni kuni ma'anaa ajaa'ibaa babbareedduu uf keeysaa qaba. Duuba ilmi namaa tokko waanuma Rabbi isaa laaffiseen, waan ogummaa tahuu, baruu fi barsiisuu tahuu, yaada tahuu, qabeenya tahuu, wahuma tajaajila kennuu dandaheen haa tajaajila kennu, waanuma bu'aa buusuu dandaheen haa bu'aa buusu. Hujii hulaa tola ooltummaa guddoo tana Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام hulaa tana nuu bane. Namuu karaa dandeettii qabuun jiruun bal'oodhatu nama hundatti ni haajamti, nama hunda ni geeysin mas. Duuba namuu akkuma muuxannoo qabutti, namuu akkuma beekumsa qabutti waan gumaachuu danda'u, raaree bal'oo duniyaa jedhan tana keessatti waan gumaachuu danda'u gumaacha jechuudha. Wanni karaa walitti darbame kun namu waan isarraa eegamuun wayta dhaabbate, wanni kun walitti dhufee hawaasaaf bu'aa buuse, wal guuta jechuudha. Kanaaf Nabi عليه الصلاة والسلام "من استطاع منكم أن ينفع أخاه فلينفع". Namni tajaajila buusuu dandeessan, tajaajila godhuu dandeessan, tajaajila godhaa. Namni bu'aa buusuu dandeessan bu'aa buusaa. Hulaa tana Nabiin aleyhi salaatu wassalaam sababaa kanaaf nuu bane duuba. Inna min a'zami al-akhlaaqi allatii yatahallaa biha al-insaanu, irra guddaan haalaa fi amalaa ka ilmi namaa tokko qabaachuu qabu, ka ilmi namaa ittiin faayamuu qabu, faaya haalaa fi amalaa ka ilmi namaa qabaachuu qaburraa, sa'yuhu fi naf'il aakhariin, tattaaffi inni nama biroo fayyaduudhaaf godhuutu irra bareedaa haalaati. Carraaqqachuu, namni mataa isaatii abbaan hin carraaqqanne hin jiru. Jiruu ufii tajaajiluu namni hin tajaajille hin jiru. Maatii isaa namni hin goone hin jiru. Ammoo irra caalan haala ilma namarraa namni nama fayyaduudha. Wa fi'lul khayri lahum, toltuu ummataaf dalaguudha. Tola ooluu jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hujii gabrichi hojjatu waan dirqama Rabbii hin tahin, waan dirqama Rabbii hin tahin keessatti hujii gabrichi hojjatee Rabbirraa mindaa itti barbaadu, hujii gabrittiin Rabbii takka hojjattee Rabbirraa mindaa itti barbaaddu, hujii faaydaan yooawu bu'aan isiidhaa gama namaa achi deemu jechuudha. Bu'aan sii gama namaa achi deemu, sirraa gama namaa achi deemu. Matuma keetirra ooluu osoo hin tahin ibaadaa sunnaa tahee taa bu'aan isiidhaa gara ilma namaa achi deemu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa irra jaalata duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tola ooluu kana ni qindeeyse, walitti qindeeyse, irra jabduu ibaadaadhaa ta nuti Rabbiin gabbarru wajjiini walitti hidhee walitti qindeessee aayaata tokko keeysatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu barsiisee, faqaala yaa ayyuhalladhiina aamanu urka'uu wasjuduu wa'buduu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihuun. Kunoo laala akkatti walitti hidhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaa rukuu'a, sujuuda, waan Rabbii keenya gabbarruun kanaa fi toltuu dalaguu Rabbiin walitti hidhe subhaanahu wa ta'aalaa. Yaa gabroottan Rabbii, yaa warra Rabbitti amantan, rukuu'a godhaa, sujuuda godhaa, salaataa jechuma ta'e ma'anaan. Rukuu'aa fi sujuuda ogga keessaa dubbatu salaata keessaa bakka jajjabdu bakki lamaan kun jechuudha. Salaataa jechuudha. Rabbiif salaataa, isa gabbaraa, waf'alul khayra laal, khayrii hojjadhaa jedhe. Salaata salaannu fi kheyrii hojjannu, tola oollu, aayaatuma tokko keessatti wali qindeeyse Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. La'allakum tuflihuun je, akka milkooytaniif. Karaan milkii, karaan hoffoliinsaa duniyaa fi aakhiratti karaa salaataa, karaa ibaadaa, karaa tola ooluu kana jechuudha. Wa'allaqa al-falaaha alaa haadhihi al-umuur. Milkii asirratti rarraase Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, milkii ilma namaa asirratti rarraase. La'allakum tuflihuun jee. Ay tafuuzuuna bilmaxluubi almahbuub wa tanjuuna minal makruuhi almarhuub. Waan sodaattan jalaa baatanii waan barbaaddan akka argattan jechuudha. Milkii jechuun akkana kunoo. Falaaha yogga ja'an waan barbaadan arkatuu, waan sodaatan jalaa bahuu jechuudha. Eega akkana taate, falaa xariiqa lil falaahi siwa al ikhlaas fi ibaadatillaah. Karaan milkii tokkolleen hin jiru ibaadaa Rabbii qulqulleeysuu keeysatti malee. Waan dalagan bareechanii Rabbii ufiitiif qulqulleeysuu. San booda immoo wassa'yi fi naf'il aakhariin, namoota birootiif, obboleeyyaniif, namaaf bu'aa buusuudhaaf tattaaffii godhuu. Milkiin karaa lamaan kana keessa jirti. Faman wuffiqa lidhaalika, namni haala kana Rabbi isa qunname milkii guddoo fi hoffoliinsa, najaa bahiinsa guddaa Rabbii isaa biraa arkate ja'ama duuba. Idan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti ibaadaa fardii dirqama Rabbiin nurratti godhe qofa irratti gabaabbachuu osoo hin taane hujiin tola oolinsaa gatii guddaa isiin qabdu. Galata isiin Rabbii keenya biratti qabdu subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin nuu ibsa duuba. Wa qaala an asfiyaa'ihi alayhimu salaam, anbiyoota isaa warra ufii filate, warra Rabbi bira filatame, warra Rabbiin ergaa isaanii kennee isaan erge, warra san yoggaa nuu dubbatu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana ja'a. Wa awhaynaa ilayhim. Fi'la al-khayraat. Laal. Gama isaanii beeksisa goone tola oolinsa. Tola ooluudha beekumsa beeksisa itti goone. Wa iqaama as-salaati wa iitaa'a az-zakaat wa kaanuu lanaa khaashi'iin. Salaata salaatuu, zakaa kennatuu, kana beeksisa itti goone. Akkuma salaata fi zakaa beeksisa itti godhetti tola oolinsa beeksisa itti godhe anbiyootatti jechuudha. Hujii kheyrii dalaguudha. Anbiyaan hujiin isaanii akka jirutti hujuma tola oolinsaati. Ummataaf yaaduudha. Ummata barsiisuudha. Ummata ibiddarraa eewaluudha. Ummata haala hamarraa qulqulleessuu. Ummata wallaalarraa baasuu. Ummata jallinarraa baasuu. Hujiin anbiyaa akka jirutti hujuma tola oolinsaati. Akkasuma wajji Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa wa awhaynaa ilayhim fi'lal khayraati isaanitti beeksisa goone anbiyootatti. Namni hawaasni jala deemu hidhatee anbiyoota Rabbiiti. Hujiin tola ooluudha, hujiin wal gargaaruudha, hujiin gabroottan Rabbitti tola ooluudha hammam takka jabduu akka taate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa anbiyoota ufii kabaje sanitti wahyii godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Maal jechuu ta'e? Ay yaf'aluunahaa wa yad'uuna annaasa ilayhaa. Ma ma'naan kheyrii dalaguu beeysatti goone jechuudhaa maal jechuudha? Kheyritti akka hojjatan, namas waan san hojjatutti akka yaaman jechuudha ta'e. Wa haadhaa shaamilun lijamii'il kheyraati min huquuqillaahi wa huquuqil ibaad. Kheyriin Rabbiin amma anbiyootatti beeyse tun, Anbiyootaan karaa isiidhaa qabadhaa kara Rabbii nama yaamaa je'ee anbiyootatti beeysise tun bal'oodha duuba. Waan haqa namaa wajji wal qabatu tahee, waan haqa Rabbii wajji wal qabatu tahee, cufa waan kheyrii je'amu, jechoota babbareedaa tahee, hujii bareedduu tahee, yaada bareedaa tahee waanuma kheyrii je'an hunda aayaanni kun uf keeysaa qaba jechuudha. Hulaa bal'oo tanaan gabrichi seenee hulaa bal'oo tana ta walin rakkisulleen hin taane namuu jiha sududa jiruun toltuu dalagee Rabbirraa sawaaba arkatuu dandaha jechuudha. Wasamaa man yanfa'u cibaadallaahi ilaa darajatin caazima caziima wa makaanatin caaliyaa. Hedduu Rabbi biratti sadarkaa guddoo arkate, milkaawe, sadarkaa guddoo darajaa Rabbi biratti arkate namni gabroottan Rabbii fayyadu ya. Gabroottan Rabbii warri fayyadu waa darajaa guddoo arkateehi, darajaa Rabbi bira guddoodha. Heysu akhbara sallallahu aleyhi wasallam wayta Nabiin keenya odeyse hoggaa gaafatame ayyu nnaasi ahabbu ila Allah faqaala ahabbu nnaasi ila Allah anfa'uhum linnaas. Tana darajaan kunoo. Irra caalaan namaa eenyu jedhanii Nabi Muhammad gaafatan aleyhi salaatu wassalaam. Maal jedhe Nabiin keenya nagayaa rahman isarratti haa jiraatu? Irra caalaan namaa anfa'uhum linnaas, nama nama fayyadu jedhe duuba. Laalaa waan kana, irra caalaan namaa nama nama fayyadu. Kheyriin biroo hedduu jira ture. Kheyriin ibaadaa ittiin goonu fardii fi sunnaa jidduu kheyraata adda addaatu jira duuba. Hujiin tola ooltummaa tun hammam takka jabduu akka taate nu hubachiisuuf Nabi aleyhi salaatu wassalaam irra caalaan namaa nama nama fayyadu. Wa ja'ala nama ummata fayyaduuf tattaaffii godhu irra caalaa namaa godhe Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Wa kheyru nnaasi anfa'uhum linnaas. Al-mu'minu ya'lifu wa yu'laf. Wa laa kheyra fii man laa ya'lifu wa laa yu'laf. Xabi'aan mu'minaa amalli isaa amala laafaadha. Nama jalas ni deema, namaanis ni deema. Laal. Nama jalas ni deema, namaanis ni deema. Yoo carraan isaa nama jala deemuu isa mude nama jala deema. Yoo carraan namaan deemuu isa mudes namaan deemuu beeka. Lachuttuu ilmi namaa lamaanuma kana keessa jira duuba. Nama jala deemuu beekuu jechuun bar kabajaa qabaattee, amala bareedaa qabaattee, nama dhageessee, Nama wajji hoogganamuu dandahuun garee takka wajji, afooshaa takka wajji, ummata tokko wajji hoogganamuu dandahuu, nama jala deemuu bareechuu dandahuu, namaan deemullee bareechuu dandahuu jechuudha. Akkamitti amala namaa horatanii mu'minni nama akkasiiti jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Amala hamaa, afaan hamaa, nama wajji jiraachuu dadhabuu, qorrifannaa, goggogina, walaw kunta fadhan ghaliidhal qalbi lanfadduu min hawlik. Osoo nama haala hammaatu taate, nama amala hammaatu taate, ka arraba hammaatu taate, Silaa fagoo jarri kun si biraa ori'e je'een nabiin nabiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Fabimaa rahmatin minallaahi linta lahum. Rahmata Rabbiin qalbii tantee keessa si kaayeefi ummata kanaa laaftee, wajji gad laaftee, osoo sadarkaan sitti hin dhagayamin, ol aantummaan nabiyyummaa, ol aantummaan takka sitti hin dhagayamin, tawaadu'a gad uf qabdee, ummata kanaa laaftee, hamaa isaaniitis horattee, tolaa isaaniitis horattee, dhiiraa dubartii isaanii horattee, jallaa fi qaceelaa horattee wajji deemuu dandeeyse. Sababaa Rabbiin rahmata qalbii tantee keessa kaayeefi. Walaw kunta fadhan, osoo nama haala hammaatu taate, nama haalaa amala hammaatu taate, ghaliidhal qalbi, nama qalbii jabaatu, nama garaa jabaatu taate, lanfadduu min hawlika, silaa jarri kun sahaaban kun si moggaa ori'an tokko si biratti hin hafu je'een Rabbiin nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wasallam. Kan inni akkana je'uun kun bar wa innaka la'alaa khuluqin adhiim nama je'een sani duuba. Nama akka kiyyaa fi keettii mi. Haala guddarra jirta. Kabajaa guddorra jirta. Haala bareedaa gudda namni Rabbiin akkanan ragaa baheef duniyaa gubbaan jiru nabii keenya Muhammad malee sallallahu aleyhi wasallam. Isa saniini silaa haala hammaattee qalbii jabaatte nam tokko si wajjin jiru. Namni nama wajji jiraatu haala bareedaa qabaatuu qaba. Qalbii laaftuu namaa rifattu qabaatuu qaba. Nami nama namaan deemu haala bareedaa qabaatuu qaba. Qalbii rahmata namaa gootu qabaatuu qaba. Nama kana akkaataa itti horatu qabaachuudha qaba. Wa kheyru nnaasi anfa'uhum linnaas. Itti deddeebi'ee hadiisa adda addaa keessatti Nabi sallallahu aleyhi wa sallam irra caalaan namaa nama nama fayyadu je'e Nabi aleyhi salaatu wassalaam. ولقد جعل الرسول صلى الله عليه وسلم تقديم الخير والنفع للمسلمين من الصدقات. Nabi aleyhi salaatu wassalaam ni godhe kheyrii namaaf dursuu, kheyrii namaaf hojjatuu, nama fayyaduu, bu'aa namaa buusuu sadaqatti lakkaawe Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Wa haadhihi sadaqaatu, sadaqaan amma Nabiin lakkaawe tun aleyhi salaatu wassalaam hoggaa laalte waa gari zaahirri isiidhaa waan achi kennitullee hin qabu, waan deemtee tola ooltullee hin qabu, haala bareedaa nama agarsiisuu, fuula bareedaa nama agarsiisuu, ilkee bareedduu nama agarsiisuu faadha sadaqaan Nabiin lakkaawe kun aleyhi salaatu wassalaam. Ammoo faanti isiin namatti faanessitu, wanni sun zaahira xiqqoo haa fakkaattuu malee wanni isiin qalbii namaa keessatti katabdu waan guddaadha duuba. Mee Nabi waan ji'u dhaggeeffadhu sallallahu aleyhi wasallam, Tabassumuka fi wajhi akhiika sadaqa. Seeqinsi kan kee ka fuula obboleessa keetii keessa seeyxu hoggaa walitti dhuftan seeqina agarsiiftu, fuula ifaa agarsiiftu sadaqaadha jedhe Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Hadiisa kana Imaamu Tirmizii baase, Imaamul Albaaniin rahimahullah sahiha godhe duuba. Hadiisa garii keessatti ammas Nabi sallallahu aleyhi wasallam Imaamu Muslim odeyse Abii Dharri irraa, Laa taxqiranna minal ma'ruufi shay'an walaw an talqaa akhaaka biwajhin xalqin. Hedduu sahaabticha kana Nabiin waa hedduu barsiise. Isa keeysan nu barsiise. Yaa Abaa Dharri, idhaa xabaqta maraqatan, hoggaa waan maraqa qabu tokko affeelte, fatacaahad jiiraanaka, oollaa kan kee toohadhu. Bishaan itti guddisi, marakuma san oollaa kan keetiin toohadhu jedhan Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Kana keeysan dabree maal jeen? Laa taxqiranna minal ma'ruufi shey'an, waan bareedduu takka hin tuffatin, waan bareedduu taate, jecha bareedaa, hujii bareedduu, yaada bareedaa hin tuffatinii. Hujirra oolchi, gumaaffadhu, hin sodaatin. Yaada bareedaa qabdu kennadhu, gumaachi. Hujii bareedduu qabdu gumaachi. Jechoota bareedaa qabdu raabsi, gumaachi. Yaadi toltuu, kheyrii yaadi. Walaw an talqaa akhaaka biwajhin xalqin, innaawaa yoo obboleeysa keetillee qunnamte fuula ifaadhan yaa. Amma laal irraa gadi jechu tun duuba. Waan tola ooltu ta biroo waan sirraa achi deemuu dhabde fuuluma ifaan hoggaa gabroota Rabbii wajji walitti dhufte, obboleeysa kee ka islaamaa wajji walitti dhufte, hoggaa namni walitti dhufe fuula ifaa sirraa arguun ma'ruufarraayi hin tuffatinii jee Nabi sallallahu aleyhi wasallam. Isin ilma namaa kana hunda tolatti ooltanii kennaadhaan waa waliin gahuu hin dandeeysanii, ammoo fuula ifaan waliin gahuu dandeeysanii ja'a. Nama si dhufe hundi sii fuula gammachuu sirraa arge. Godhuu dandeeysan jedha Nabi aleyhi salaatu wassalaam. Yaa obboleeysa Islaamaa, obboleettii Islaamaa, inna tabassumaka fi wajhi akhiika, obboleeysa kan kee, obboleeytii Islaamaa hoggaa walitti dhufte, obboleeyyan Islaamaa hogga walitti dhufan fuula ifaa wal agarsiisuun yeroo amma dura ati ilaaltu waan xiqqaa fakkaata. Akka ilaalcha keenyatti waan laafaa fakkaata. Dhiiroo, wanni kun miizaana toltuudhaa, miizaana sawaabaa ni kaasallee jennee laalla. Akkasin laala qalbiin namaa. Ammoo wannumti kun nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaa kenne malee, nama Rabbi laaffiseef malee, namoota garirratti tanumaatu hanga gaaraa takka jabaata duuba. Hogguma nama dhufe fuula ifaa nama agarsiisuun, seeqinsa seeqee nama agarsiisuun nama garirratti kanumaatu ulfaataadha. Ummata fuulli isaanii guduunfaa, yeroo hunda fuulli isaanii hidhaadha, ka fuulli isaanii guduunfaadha, ka gizee takka nyaarri isaanii hin hiikkanne, ka yeroo takka hidhiin isaanii hin seeyne, hidhiin isaanii adda hin banamne. Nama garii jira je'e, saahiba godhadhee wajji ture je'e, dhiiroo ilkee ni qabaa je'ee hangan shakku takkatti takkaa isaa seequ Rabbi nan garsiifne je'an namni gariin. Akkanatti nama gariirratti ulfaataadha. Wannumti amma si biratti laafaadha, ka ati miizaana toltullee ni kaasaa jettu kun, nama garirratti kanaatu hanga gaaraa takka ulfaata. Kanarratti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa sawaaba guddaa nuu galmeeyse. Nabiin nuu hime, tabassumuka fii wajhi akhiika sadaqaa nuun jee Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Seeqinsi fuula obboleessa keetii keessa seeyxu sadaqaadha nuun jee Nabiin keenya aleyhi salaatu wassalaam. Kun egaa haala bareeda Islaamummaan qabdu. Waan uf goggodhuuf yooawu fakkeeysuudhaaf hin tahin, yooawu nama maamila qeebaluudhaaf, yooawu ilmu namaa tokko simatuudhaaf. Namoonni waan kanarra wal leenjisanii, leenjii fudhatanii akka itti maamila simatan, nama haajaa si biraa qabu akka itti simattu irratti nama leenjisanii, seeqinsa namni seeqinsa artafishaala nama qeebaluudhaaf seeqanii miti kun duuba. Sanii miti kun duuba. Kuni kama qalbirraa dhufe, kammoo diin keenya itti nu ajaju, kan immoo aqiidaaf diiniif nuti qabnu jechuudha. Nama biroo wajji abadan wal hin mazzanu kun jechuudha. Namni biroo namaa walitti dhufuu jecha ilkuma qofa mul'isa. Seeqinsi sun qalbiirra hin jiru duuba. Ilkee qofa hidhii irraa banuu, banee cufuu qofa godhe. Haa ta'u namaaf, nama wanni nama nama dhufuuf haalli sun haala hama jechuu kiyyaami. Laakiin naa fi ati diiniif, aqiidaaf ka kana qabnu, sawaabaaf ka eeggannu maaliif nutti ulfaata waan ju'u ibsuu barbaadeeti. Duuba wa min al-amthilati ala naf'i nnaasi, nama fayyaduu irratti fakkeenya adda addaa nuuf godhe Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Waa faayidaa namaa buusuun kun ati dirqama abbaa maallaqaa, dirqama abbaa biznazaa, dirqama nama barnoonni isaa gurguddaadha, dirqama san ta'uudhaami duuba. Namuu hanga humna isaatti godhuu danda'a duuba. Ta namoota muraasatiimi, ta nama beekaa qofaatiimi, ta nama qabaataa qofaatiimi, ta nama jajabaa qofaatiimi, ta dhiira qofaatiimi, ta dubartii qofaatiimi. Tola ooluu namuu akka dandahu Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdallaah ibnu Umar odeeyse, hadiisa kana keessatti Nabiin alayhi salaatu wassalaam dirree nuu baasee akkana jee duuba. Anna rajulan jaa'a ila nabiyyi sallallahu alayhi wasallama faqaala yaa rasuulallah, ayyu nnaasi ahabbu ila Allaahi ta'aalaa wa ayyul a'maali ahabbu ila Allaahi ta'aalaa. Sahaabaan akkana qaban, Nabi waa gaafatan akka gaazexanyaa uf danda'e ka Rabbiin qopheeyse. Gaafii adda addaa Nabi keenya gaafatanii gaafii keessaa baasan, ilmii ummataa baasan. Namtichi tokko Nabi Muhammaditti dhufee sallallahu aleyhi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, nama keessaa kamtu irra caala jeen. Laal, nama caalaa san tahuu barbaadan isaan. Gaafii akkanumatti sheekha tokkorraa fudhanii tokkottu hin dabranii, tokkorraa fudhanii tokkotti hin dabranii, sheekha 10 fa'arratti hin dabranii, gaafuma takkitti rukhsaa wahii keessa barbaaduudhaf qabannee olii gadi hin deemnu jechuumi, gaafii barnootaati tun duuba. Gaafii teessuma barnoota irratti fuula Nabii dura ta'anii Nabii keenyarraa baratanii aleyhi salaatu wassalaam. Hoggaa gaafii kana dhiheeysu sahaabtichi akkanumatti hime. Nama san tahuu barbaadeeti. Nama irra caalaa namaa san tahuu, dorgommiin isaanii gama Rabbiiti. Dorgommiin isaanii gama diini. Dorgommiin isaanii gama kheyriiti. Kheyrii keessatti kamtu irra caalaadha? Akkana turan sahaabaan Nabii keenya Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam. Dorgommiin isaanii aangoo irratti himi. Dorgommiin isaanii duniyaa irratti himi. Dorgommiin isaanii daraja irratti himi. Dorgommiin isaanii dhagayamiinsa barbaaduudhaami. Dorgommiin isaanii eenyuutu Rabbitti dhihaataadha. Kanaaf sahaabaan guyyaa tokko Nabii Muhammadi dhufanii fuqaraa'ul muhaajiriina jedhan. Ummata Makka irraa gama Madiinaadhaa godaane. Baqataan kun guyyaa tokko Nabii Muhammadi dhufanii sallallahu aleyhi wa sallam, yaa ergamaa Rabbii, mee laali akkaataa isaanii laali, jiddumatti mee bakka kana sii ibsuu barbaadeeti. Dhahaba ahlu dusuuri bil ujuur. Hawaasa waji jiranii kheyrii ummanni kheyrii waa harkaa qabu dalagu arganii, waan akka jihaadaa, sadaqaa, zakaa, kheyrii horiin dalagan jechuudha. Waan horiidhan dalagan abbootin qabeenyaa dalaydu kana arganii Nabi Muhammadit dhufanii sallallahu aleyhi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, dhahaba ahlu dusuuri bil ujuuri jedhaniin Nabiin aleyhi salaatu wassalaam. Yaa ergamaa Rabbii, warri horii harkaa qabu nu dabre, mindaa guddaa arkate, mindaa guddaadhan nu bira dabre, maali malli keenya? Je'aniin Nabii sallallahu aleyhi wasallam. Laa dorgommii isaanii ati laa. Warri horii qabu horiin nu bira dabre, nuti harkaa homaa hin qabnu, hujii nuu barbaadi yaa ergamaa Rabbii, hujirra nu kaayi, nutilleen hojjannee akka hiriyaan teenya taanu taatu taana hin jenne bar. Silaa bar homaa hin qabu, eybii hin qabu bar. Nabiin nabiyyiidha, mootiisi. Hoogganaa ummata saniiti. Hujii barbaada bira dhufulleen eybii mii beek. Fuqaraa'ni baqataan muhaajiraa kun dorgommiin isaa akka itti qubatu osoo hin tahin, akka itti manaa fi mala arkatu osoo hin tahin, dorgommiin isaa akka itti kheyriidhan obboleeyyan isaa warra abbootii qabeenyaa sanitti akka itti dorgomu duuba. Hoggaa kana Nabi aleyhi salaatu wassalaam mee isin barsiisuu je'eeni. Waan nama isin dura dabreen itti dhaqqabdan. Ta ammoo namni biroo isin dhaqqabuu hin dandeenye. Nama waan akka isin dalaydanii san.